ሁሉ እኔ እና ወንድሜ ለነሰው እርሻ እየዋልን ነብሱን ያዳንለት ቤት ደግሞ ተቃጥሎብናል። ቤት ሲቃጠልብን አንድ በሬ ብቻ ነበረው። ነገኝ ፈራራ waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif baay'eetu kabajamtoota furdiftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyo ani nagaa kootii baga jiraattanii egaa viidiyoo kiyya like share subscribe godhaa galatoomaa hundi keessanuu egaa akkuma argitan boleetti teenya tana yaa afaan amaariffaatiin kan dhiyaate ijoollee baay'een keessan immoo hin argitu jedheen yaada. egaa akkuma argitan wanta baay'ee nama gaddisiisu baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. waggaa 12 guutuu biyya arabaatti gubattee biyya arabaatti laffaatee hojjettee kan isheen galte maatiin ishee abbaan ishee kaadee jechuudha. abbaan ishee dhalcha abbaan ishee kaadee akkasittiin ka miidiyaa irratti wal baasanii akkuma argitan abbaan ishee illee qeesiidha jechuudha. ka qeesiidha maqaadhaa fi fakkaata. egaa baay'ee tokko namatti dhagahama. namni sagalee waaqaa dhaga'u namni sagalee waaqaa lallabu namni mana waaqayyoo keessa seenii bahu in sobu namallee kaadu jechuudha. garuu kuni baay'ee nama gaddisiisa. jirri amaara garuu eessa jiraatu salaalee fiichee salaaleetti jiraatu jechuudha. jireenyi isaanii achidha. mannillee kan bitame achumattidha jechuudha. waggaa 12 guutuu biyya arabaa hojjettee hin beektu hundi keessanuu akkamitti akka hojjetamee dhufu xiqqaa guddaan namatti tufee nama galammadhee qoshaashaa ormaa haraniiti kan hojjetamee argamu jechuudha. isheen garuu akkasittiin hojjettee mana ijaaraa jettee mana ijaarsistee erga ijaartee erga biyya galtee boodammoo manni kan kee miti birrii tokkollee irratti hin argine ani ofii kiyyaafan humna kootiin damooza kootiin mindaa kootiinan mana kana ijaarradhe malee manni kan kee miti jedhanii ka miidiyaa irratti akkasittiin jecha kan kennan jechuudha. garuu lafatti immoo kan jedhan kan biraati yookaan gimmaasha addaan fuunaa fi yookaan immoo harka muraasa irraa harka addaan fuunaaf jedhanii akkasittiin haasa'u jedhanii jechuudha. kan namni ishee cinaa dhaabbate immoo akkasittiin dubbata. garuu namoonni baay'een ishee irratti warri murteessan ni jiru. garuu ishee irratti murtaa'u dhugaa qabdi. maaliif dhugaashii kan beeku immoo warra biyya ormaatti gubatee akkamiin akka argamu nama beekudha jechuudha. qarshiin ittiin hojjetamu. kanaaf abbaan isheen immoo akkasittiin kaaduu hin qabu ture. dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. hagana abbaa fi ilmoon miidiyaa irra wal baasu jechuun addababaa irra wal baasu jechuun dhugaa salphina of eeggannoo guddaa godha dhugaa waaqayyo keessattuu jechuudha. warreen ganaa biyya arabaa deemuuf jettanillee warreen deemtanii jirtanillee of eeggannoo guddaa. kanaaf nama hin amaniina. abbaa fi eeyyuu haa ta'u maatii keessan ijoollee baay'een obbolaa obboleessa isaa irratti erganii haadhaaf abbaa isaan irratti erganii ijoollee baay'een akkanatti bu'anii maatii isaaniitiin garagalanii wal lolanii maatii isaanii akkanattiin kun addababaa irrallee warri wal baasanii baay'eetu jira jechuudha. maatii isaaniitiin kan bo'an baay'ee jiru. kanaan durallee hin beektu obboleettiin teenya takka maatii ishee irratti ergaa turtee yoo ishiin galtee biyya geessu qarshiin ishee hin jiru jechuudha. kan ishee kan jedhame homtuyyuu hin jiru. maal goote bosona keessa gadi buute lubbuu ishee balleessite jechuudha. lubbuu ofii balleessite yeroo darbe keessa jechuudha. kanaaf of eeggannoo godhaa. warreen ganaa deemtanis warreen deemtanii jirtanis nama amantanii namarratti hin ergina. ofii keessanii ofumaa keessanii kan keessan irratti galfadhaa. gaafa galtan waan barbaadan hojjetadhaa malee namni kana naa godha jettanii nama hin amanne tokko nama egaa haadhaaf abbaa caalaa maaltu amanama jettanii yaaddusan. kanaaf namni haadhaaf abbaa baay'ee amana. garuu
kan amanamus hin jira, kan hin amanamnes hin jiru jechuudha. Maatii baay'een faayidaa ofii qofa kan barbaadan maatii baay'een hin jiru jechuudha. Amma kaa waliitiin teenyatuun illee akkasuma abbaa isheetiin amantee irratti ergaa turtee ijaarsistee dhumarratti garuu gaafa dhuftee biyya geessu maal taatee hin kaadamtee jechuudha. Ammas kaa wantichi uummatatti bahee jira. Uummanni beekee jira, miidiyaa irratti bahee jira. Maal ta'a mucayyittiin dhugaa qabdi jechuudha. Dhugaadhaan manni kan ishii ta'e akka maqaa ishiititti jijjiiramuuf maqaa ishiititti jijjiirameeyyuu keessa haa ta'anii ani kireeffadhee nan jiraadha garuu ilma kootiif jecha maqaa kootti jijjiiramee haa ta'u jette. Kana dhugaa jette jechuudha. Maaliif kan isheen dafqa ishee irratti dhangalaastee humna ishee fixachaa turte hojjette kana abbaan ishee maal godha? Egaa namni dachee kanarratti hafuu hin jiru, duuti ni jirti jechuudha. Gaafsan immoo obbolaawwan isheetitu addaan hirataa jechuudha. Kanaafidha isheen illee kana yaaddetii maqaa kootti na haa jijjiiramu jettee kun dhugaadha jechuudha. Dhugaa qabdi. Egaa waaqayyo ishee haa gargaaru. Dafqa ishee gubattee kan hojjettee argatte waaqayyo harka isheetti isheedhaaf haa galchu. Maatii akkanaas immoo dhugaa namaa oolchu jechuudha. Maatii faayidaa ofii qofa barbaadu. Ilmoon koo haa guddattu kan hin barbaanne baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kaa jiru biyya ormaa hundi keessanuu kanuma beektan kana akkasittiin gubatanii kan carroometu hojjetatee argatee biyya ofiitti galee uffi jedha. Kan hin carroomne hoo baay'een isaanii biyya ormaatitti hafanii jiru. Obboleeyyan keenya shamarranii baay'een isaanii jechuudha. Mana ormaa keessatti hafaniiru. Biyya ormaatti lubbuun isaanii darbee kan hafe baay'eetu jira. Kanallee waa'ee namaa oolchu. Hunda keessanuu waaqayyo dafqi keessan isiniif haa eegu. Isinillee of eeggannoo cimaa godhaa. Wanta nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf kun saalfiidha. Keessattuu maatii ofii wajjin akkasitti miidiyaa irratti bahanii akkasitti walitti dubbachuun baay'ee nama saalfachiisa. Garuu maa gochuun hin danda'amu. Isheenillee dirqamatti ta'eeti humna isheetii ol waan itti ta'eef jechuudha. Egaa seeran illee ta'u mana ofii hin argatti isheen argachuun ooltu waan ta'eef baay'een keessan immoo of eeggannoo cimaa godhaa barumsa isiniif ta'a jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi kana fakkaataa hundi keessan bakkuma jirtanitti waaqayyo isin faana haa ta'u.